namoota lolliif falmii isinitti baay'atu nan ari'atan natti baay'ate nan dhukkubsan gatiin dhabe eebba koon na jalaa qabame waan baay'ee yaadedha baradhe hojjedhe nagade nama bira dhaqe naa ta'uu dide namoota jettan dhuguman isinitti hima. Barri si fuuldura jiru guyyoonni si fuuldura jiru guyyaa kee abdiin kutin yaaltee si diduu danda'a barbaaddee si jalaa dhukachuu danda'a garuu siif ergaan qaba humnan dhabe warra jettaniif humna godhatta karaan na harkaa bade warra jettaniif karaatu sinii banama eebbifamuun dadhabe warra jettan balballi eebbaasii banamee warra eebbifamuu dadhabaniifuu sababa taata. Ergichi kan kootii narratti ta'u yoo jette jireenya kee irratti ta'u bara hundumaa abdiin kutin Waaqayyo gooftaan si dura deema. Yeroo dhiyoo booda namoota dhiyoo fagoo jirantu waa'ee kee galateeffata. Ergichoo sitti tole namoota kaaniifis dabarsi eebbifame.